Waa yeroo hundana dhibu tokko isiniif haa qoodu. Haakilee fi ababileen keenya kaleessaa warra nuti seenaa isaaniitiin dhaadannu kan waltajjii ittiin saaqannu goototawwan jajjaboo turan. Hayyummaanis qareeyyii qaroo qara lamaati. Warra gaara duubatti xiinxallee waa hubatu. Warra iji dhalootaa qofaa osoo hin taane keessatti keessaan gadi xiinxalee waa argu turan. Gootummaan lakkoofne fixuu hin dandeenyu. Hayyummaanis akkasuma. Isaan bara isaaniitti bara barnoonni hin jirre jedhamee dubbatama. Barnoonni hin jiru jechuun qaroomnis barnoota wajjin deema waan ta'eef babal'inni qaroomaas har'arra kaleessa jireenyee dubbachuu hin dandeenyu. Garuu dhaloonni hadhaa bara qaroomni dagaagee addunyaan daqiiqaa tokko keessatti waan dalagaa jirtu fuulaa fuulatti wal argaa jirtu kana keessatti maaltuni dhaloota hadhaa kana abboota akkasii fi akaakilee akkasii irraa baanee akkas akka nu taasistu na dhibe. Dhiigni qabsaa'ota kaleessaa fi hayyoota kaleessaa hadha arama biqilchee sila. Maaliif? Maaltu maal taanaan? Dhugaa dubbachuuf dhalootaa dhalootatti jijjiiramni qaroomaa fi dagaaganni teekinooloojii addunyaa kana dhuunfatuyyuu nullee akkuma qaama addunyaa kanaa taanetti nus addunyaa simachuu baannu addunyaan nu simattee hiree harkaa qabdu nuuf kennitee jirti. Nis akkuma carraa keenyaatti waa irraa fudhannee jirra. Garuu immoo waan nama ajaa'ibu wanti ani yeroo hunda gaafii natti ta'u nuti dhaloonni carraa akkana arganne kun sammuu akka akaakilee fi abaabilee kennaa kan abboota kennaa yaada qalbii gaarii yaaduu waliif dirmachuu wal gaafachuuf wal jaalachuu sun eessa kenneeti hadha shiraa fi sharrii xannee wal balleessuu fi fiina. Isaanoo amantii yoo ta'e falaasamni amantis dagaagee bal'atee beektonni amantii kan dirree guutan har'a malee kaleessaa miti. Beektonni saayinsii akaadaamiillee kan daangaa daangatti golaa golloon mana hundaa fi nama hundaa nama barateen guutame kaleessa osoo hin taane har'a. Isaan bara dukkanaa fi doofummaa jedhamu keessa taa'anii qaroomina jajjaboo horatanii deeman. Nuyi garuu faallaa kanaatitti ifa keessa teennee jireenya dukkanaa jiraachaa jirra. Kuni anumaan qofa moo isiniif gaafii ta'ee beeka? Mee deemiitii seenaa akaakayyuu keetii seenaa abbaa keetii iyyaafadhu. Ollaan gaafa daboo qofa miti kan wal yaamu. Ollaan waliin nyaachuuf, wal mari'achuuf wal yaama. Hadha garuu daba osoo hin ta'in dabaa fi kan jigii wal yaamnee deemnu. Foontu foonitti hammaate, foontu foon nyaate. Hayaa qaroomni keenya isa kana? Barnoonni keenya yoo isa kana? Dagaaginni amantii hadha bal'atee manneen amantii kiiloomeetira osoo hin ta'in meetiroota gaggabaabaa jidduutti ijaaramanii halkanii guyyatti falaasama amantii lallabaa oolan duudhaa naamusa gaarii lallabaa oolan sheekii paastariin keenya qeesiin keenya lallabaa oolu isa kana? Moo nuti gaafa achi jirru nama biraati gaafa mana amantiitti baane nama biraati? Hundaafuu yaadni kun yeroo hundana keessa deddeebi'eeti gaafii natti ta'a. Akkam ta'aa jirra? Akkam ta'uufis deemna? An kan shakku nuyyuu akkana taanee jirra. Dhaloonni itti aanu maal ta'innaan sodaa guddaadha. Hundaafiyyuu ofitti haa deebinu. Of haa gaafannu. Wal qooduun, wal ooduun, wal baqachuun, wal lagachuun, wal dagachuun qarooma miti doofummaadha. Mixiiniyyuu tarree galtee gaafa deemtu nagarree
boolla tokko baatee daandii wal fakkaataa keessa kaayoo wal fakkaataaf imalti. Gaafa wal bira dabartu walitti buutee isii wal kuffistu agarre. Inumaayyuu nagaa wal gaafattee bifa hafuura tasgabbii qabu wal bira dabarti. Taajjabbiidhaan imala mixii yoo laalte jireenya namummaa tuffatta. Namni hadha garuu halaalatti akka waan qoree ofirraa qabuutti wal balaaleffatee wal jibbee jira. Firri fira lagatee jira. Ollaan ollaa lagatee jira. Kanaafiyyuu anaaf wanni kun yeroo hundumaa gaafidha. Jireenyi kee keessatti gaafii natti ta'ee jiraata. Isiniifoo gaafii ta'ee beekaa? Akka tasaatti narra carroomtanii yoo deebii isaa qabaattan ta'e kunooti naan jedhaa. Anammoo na dhibe dhugaa dubbachuuf namni yoo hubate nama hubachiisa. Moo anumatuyyuu hamaa yaadee laata akkasitti gaarii arguu dadhabe? Moo addunyaa hammaattetu ammeenyaan guutamtee hamaa nu taasiftee walirratti nu duulchisuu isii kana akkuma manaatti isin illee hubattan laata? Hundaafuu anillee yaaduma wadhe isinii qoodee dubbadhe malee isinirra beekaafi miti. Akkaafi bakka jirtanitti nagaan Rabbii isiniif haa ta'u. Ulfaadhaa.